Yaa saahiba kiyya gartee laa hunoo ammaas dhuftee jirti yoo. Tamisi. Haye. Micoota nama. Akka shabbi rabbi jechaa deemte. Haa saahiba kiyya jaartii abdiitii diyaaspooraa war jaarsiisii. Aboota. Hin beektu ati. Hayi niin beeka yaa. Fooqiin nun teenyuti teessaati mi. Isa dhugammoo. Haa saahiba kiyya. Jiraatu ni feetaa mi jiru addaa. Laal guyyaa dhiyoon tanaati baatii 3 amma eega dhufee kute. Baatii 3f dhufee amma hee kutee jira biraa. Baatuma 3 waa agarsiisee beeke micoon tun maanaa hundaa beeyti. Kanaafuu yoo dandeesse seenii qabadhuu tana. Hin gowwomin. Motora hin qabdu maa kana kaatama ofirraa baasi kaa kanas. Afaan iyyaadha kaasa qabaachuu baadhu. San iyyaa. Siifiin himaa laal dubartiin ammaa waan akkana akkanaa kana dadarree kana kakaattee hin deddeemin motora hin qabduumi. Usiituma taa'e huccuu tanas ofirraa jijjiiri shaajiiti. Mucoo tana jala bu'ii. Aboota. Oo saahiba kiyya. Akkuma jala bu'uun taate isa booda. Ammas laa gowwummaa kee. Akkamittiin haala mijeessa? Haala mijeessee kasilaa isii tan harkatti naan fadha beektaa Dhagaye. akkumatti harkatti. Maluma naa dhahi mee mee. Mala dhawaan siin. Mala barbaaddaami akkan sin jeerra ni deemtaami. Yoo akkan sin jeerra deemuu barbaadde wanta akkan sin gowwummaan kee kana sifirraa dhiisi takka jee. Amma suchoo akkanaa tana naan hin uffatin ofirraa baasi shamiisa laal tottolfadhu. Tan ammaan baasaa fi ammaan. San booda gaa ni beeytaami. Mala dhawadhu atummaan san booda. Babbareedi atuu bareedaa kanaati babbareediiti itti dhaqi. Narra dhiiseeti akkaan itti amansiifadhu anaaf beeka. San booda hanga jaarsii dhufu sumaa jaarsaa beeka. Boo a'uuzu billah. Maali? Hojii nurraa dhiisi waan akkanaa bira dhaqeeti yoo naa amante amansiifadha. Aboo achi dhaqxee ammas waan akkanaa narraa dhiisi jettee gabbee jettee ofirraa gassi darbitii beeka. Amma dhageessifin hima. Yaa. Mee maaliin ja'an? Eetiin waan jettuma hoo gurraan hin siima. Si galee mi? Narra dhiistaa. Amma laal deemi huccuu matana jijjiiradhu kottu. Kunoo dhufte la dhufte. Haa saahiba kiyya. Siin dabrinii wanni kun. An dhugaan siima. Micoota ni beeytame. Jaartii abdiitii abdiin Ameerikaa biraa kutee jira. Ee bar. Micoon tun siin dabrinii. Abdii ni beeytame. Akkamittiin hin beekne bar nu qamaayisuu ture. Kutee karaa Ameerikaa. Kutee? Kophaa jirtii. Micoo tana akka jettu godhiitidha gowwummaa tantee achi birraa kaayiti taphachiisi. Galii asitti. Jetteere? Hin safaatin ifitti. Seenii laal gowwummaa munaaman amma jala ol seenituma kophaa jirti mooraa kana keessa namni tokko hin jiru. Dhaqii dubbisi. Hariifa ta'aa. Hayyee. Narra dhiis dhiis. Saahiba kiyya milkooyteetiin si arguu barbaada. Osoo hin dubbatin nama sirraa nama narraa lallaabi. Sirraa hin lallaalaatiin. Daddaffe bira dhaqa. Akkan jala deemu jirtu beekti. Shaggee hollaati as bahi micayyoo. Haalli nene hundinuu faayifayoo. Bareeddu shaggee adaree biyyoo. Haala gaarii qabdaa. Hai. Achi nagaya. Nagyaa. Fayyaadha. Fayyaan. Maali akkuma quqqucaacamte? Ee dhiyoon tana nashaatan qabu. Maali hoo dibbirtiin? Milqaanan qabu dhiyoon tana. Abdi mana hin jiru? Abdi kuteemi. Aboo taa'i. Ee. Eessa kutee hoo? Ameerikaanii kutee bara. Ameerika kutee. Ee. Duruumoo. Ee. Akkana si godha. Akkana si godha. Maal? Ameerika kutee. Hoggaan si ilaalu nama garaa qabu fakkaatta. Ee, garaa hin qabaa bara. Garaa hin qabaa. Hayya hayya. Sanuu hangam takka, baatii meeqa? Baatii 2. Baatii 2. Baatii 2. Baatii 2. Hayya. Maali hoo? Ilmoo baatii 2 akkamii gara si dhiisee deemanne? Maali? Hayya. Maaliin maali, baayoloojiin qaraane himcoo? Maali hoo, yaaboon qaraane an gadiin beensaa gaafa. Gabbaa hona olte? Hayya. Dhagayi, ilmoo tana. Ilmoo garaa jiru. Sanuu baatii 2. Ganaa ijaa fi gurra funyaan nuti hin goone haa. Ilmoon ijatti godhu, gurratti godhu, funyaan itti godhu feeti. Nyaara kana fa'aa hundi itti godhu feeti. Kana hunda otoo isiin godhin kee kute. Hayi. Ijatti godhu, gurratti godhu feesisaa? Awwaa tanaan dhageenye. Baasuma deem, baasumaan deemta akkam. Hin dhageenye, hin dhageenye. Hoy. Ati baayoloojiin qaraane, saayinsiin qaraane, hin jee kutaa 7tti saayinsiin qaraane. Yaaboo, gaafas gadiin beensaa meenatti. Gadiin bee. Na dhagayi. Amma akkam taataa? Mee akkam taate, ilmoon tun ijaa fi gurraa fi funyaan itti godhu feete, akkamuma taataa? Mee akka taatu sani meeqa? Wayi, dhageenye an. Ati xiqqa shollee yaaddu. Xiqqollee yaaddu isin. Yaa'oo, takkana tana dhiisanii deemuun waan taatu silaa'e. Maal goota gaa, hojumaan nu godhe. Biittii fi tun silaa waan akkanatti irraa deemanii irraa galanii miti. Maal goona gaa? Qacalee akkanaa tana si dhiiftee silaa waan deemtu. Hojumaatu nu godhe. Yeroo hirriibumaa hin kaanee miti. Hin kaane haa. Way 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 way. Saal kanan gamta akka guyyaanuu akkamiin fiige saboo. Tole. Mee keetiin firraa. Hirriibumaa akkamittiin kaasa dhiiroo? Ah, laalammee. Halkan guutuu rafnee bara akkanumatti sa'a 9 numa dhageesse. Toora sa'a 11 tan hirriibni amma shilim isii godhe hin beeku. Dhiiroo, flightiin na dura dabra malee silaattumaan dhiisaa, akkamitti nama hirriiba kana keessaa kaasa? Ah. Dirqama gaafaa sun hirriiba. Naamusee. Naamusee. Kai kaame. Kai kaasaan flightiin adda barte. Eh, Bariinsa. Barii bar. Sa'a nama flightiin ta'ee kaasaa 2 ta'uu fe'ana. Kanaafuu wal gaggeessuun dirqama mure. Dirqama haa qabnu. Maal jette? Eh, dirqama. Rakkatinaa wal bira jirraa. Nam tokko sin harkee laal fuula kee kana akkanumatti. Eh? Tolee, bakka shaantaa fi kana naa tottolchi. Kanaafuu bakka hanga su'anis waan naa to'atu tolfadhaachaati. Baatii bakka. Tolee, kaayyee. Bororoo qe'umaa galgalumaa rafuu naan dhibne yaanni kee kana sharafuu. Waan an dhiifne yaanni kee kamite waan an dhiifne yaanni kee kana sharafuu. Naamusee naamusee hoottu mee. Daqiiqa muraasa illee taatu na bira taa'e mee. Footoo wanti footoon hin kaatu isa. Kaati irratti. Bareedaadhaan. Bareeda bareeda. Kanaafuu gaa sa'aan teenya lakkuma jettu lakkuma jettu lakkuma jettu sa'a 12 irraa takka irraa si deemtee jirti. Amma dhaamsi keenya hamaa hin si dhaamu. If jajjabeessuu qabda. Jechuun hojiidha. An amata dheeraa kana jechuun warshaa guddaa tokkoo keessatti ani maanaajara beektee biyya Ameerikaadhaa keessatti. Kanaafuu yoon ammaan tanaan yeroo tiyya tana narraa dhumte xiqqoo achi guyya 2 fagoon guyya 2 kan hin dabarsu taate bakka san irraa eegamta namni barate hedduudha. Bakka ifii tana kabachiisuudhaaf qaceellotti cimtee hojii teessan irratti argamuudha qabda. Biyya feete jiraadhu asiin jira achiin jira jettu hojii teessan guyyaa sana argamuudha qabda. Asii deemee guyya lamallee mana nama gahuma hojii sanii hin deemne jechuudha. Kana malee eega wal fuune ji'a 3 ani guyya lamaa waa wajji waliin natti hin fakkaatu beektee silaa. Kanaafuu ji'a sadeen kana keessatti immaas akkanumatti usneetii miti daraaraan gama ililliin gama firii jijjiiramtee firiinis kunoo as keessa ni jirti. Firiin tun kashkaasha barbaaddi. Deemsa kiyya wajji wal qabatee yoo kan naasu taate firummaan tunuu akka tokko seerqaa ta'uu dandeessi. Kanaafuu ati nama shaashaa ta'e jechuu qabda. Kun saayinsiin biyya qaroomees kan waan jiruuf jecha kanaafuu. Narraa hin rakkatini. Manni guddaan jiru kun fooqiin tun maqaa keetiini. Nama fitti hin guddisini. Keessaafuu namni keenya waggaa xiqqisho namni qabeenya xiqqaa ta'u garsiise wanti dhaa heddummaata. Kanaafuu amala kee kan inni waggaan taraa duraatti keessan irraa xiqqollee odoo gamaa gamna hin yeroo yerootti waliif bilbillaa. Akkamii guyyaan sii bilbilaa. Teknooloojii moobaayila ajaa'ibaa qabdaami. Teknooloojiidhaan wal garraa waliin haasofnaa. Kanaafuu hanqaan deebi'ee dhufuu. Gorsa waan barbaadduuf ati ilmoo xiqqoodha. Akka haadha manaa qofatti odoo hin ta'in akka ilmoottis ilaaluun barbaachisaadha. Kanaafuu an milkaawaadha. Biyya ambaa keessa amata dila kana. Bultii tana bar rabbiin namaa qooda ni beeytaami. Yoo gama biraa abbaa takka sin dhoysun dhalaa faranjii irraa ta maal gangalchinee jirra. Tan maaliifin ici waan waaniin sitti himnu waan hin qabneef bulti hoggaa jedhan immoo isiin muraadaa san ta mura ta maajiiti jechuudha. Ta murannoodhaati. Kanaafi atis xiqqollee taatu narraa. Magaalaan Direedawaan ni beekamti. Yaala hedduu keessa jira. Namoottan laaqaa hedduu jira. Kanaafuu hangasumatti akka ammaas namoottan aariifatan, namoottan imaanaa namaa eegan amanamoo hedduudhaa jira. Kanaafuu ani immoo rabbumattiin si dhiisee deeme jechuudha. Amma akkami? Maaltu si dhagama hoggaan akkana siin jedhu? Deemuu keetiif gammachuu hin qabu. Akkumaan si dhiisanii haa gammadu. Yoo gammachuu qabaachuu baatte waa hedduu si harkaa badaa beekte. Dhugaadha. Xiqqishollee tokko nama dhagamuu ni danda'a. Mooti. Faafaa jibadhaa. Nagaan dalagaa ta'e dalagii, nagaan deebii fuula dura akkamitti ati gama tokkotti waliin akkamitti Ameerikaa dhuftee akkamiin wajjin jiraannaa tun gaa beektee piroosasa. Kan makkaanii akkumaan gartee anka warra keessanii siif dadheetti nama fidachuun taatu beekte. Kanaafuu amma dhukkuba kooronaadhaatiif kanaa xiqqoo malee silaan kanallee sa'a guyyaa muraasa keessatti ji'a muraasa keessatti fixuun hin danda'a. Kanaafuu fuula dura kan gas goonu. Akkamimma nagaami dhunguun tii bargaa akka ajaa'ibaati eegala. Tole egaa amma asirraahi. Amma waaqa. Nagaami. Bakka asirraa ni deemta. Maaliif sin gaggeessa gaa? Ilaa eerpoortiitiin si geessa. Lakki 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 lakki. Amma eerpoortiin hin geessitu. Asumaa deebita ammaati. Kanaafuu mana deebitee namoota saahiba keetis kan wajjin jirtanis haala nagaa akkuma sidhaa amma doggumee keessatti sitti ni maddu beekte. Kanaafuu ma booda sin dararuuti. Shantaa kana fudhadheetumaan asii deemaa haa akkam jettare. Ayyee duuba ilmoo teenya hoo nageetti hin jirtu. Ilmoon tuma nagaatti jeeniitiin jira. Ni tattabataa. Dhiira dhala ta'uu bargana addaan hin barre gana addaan barre. Addaan barre ganaa ganaa adda barra. Kanaafuu rakkoon hin jirtu. Amma gaa akkuma reefu tare siin jette waggaa amma dalagaa tanaa wajjin hayyamaanii beetee kabii as deebinu waggaa tokkoos waggaa tokkoo cinaas hanqaan fixadhu ilaa hanqaa mata lamaa turuudhaan danda'a beeytee. Kana keessatti halkanii guyyaa teekinooloojiidhaan wal arguu dandeenya. Kanaafuu maasii deebii garaa wal irra raafnu dhuma saniin akkas goone akkasumatti achi kan dhufnu taati bakka. Ayaatti bakka bakka. Ayyee. Ayyaa. Ayyee. Ayyee nagee. Uff, awwa xiyyoon garaa na lolloocee rabbii jaati. Garaa na balleessitee obboleessa. Duuba eenyutti namaa godhan ni biiziidha achitti inni achi maanaajaraa isa malee dalagaan hin dalagamtu. Namatti godhu ni beeytaa duuba. Eenyutti namaa godheette? Eenyutti namaa godheetteef? Osumaan ollaa kana jiruuga? Ilmoon gurra hin qabne, teeyya hin qabne, ta funyaan kana hin qabne hoggaa dhalattu. Waa sitti hin usu. Anuu ittiin sii godhaa siin jedhe. Itti gootaati. Ittiin sii godhee. Way ati kun bar nama gaariidha. Ooy nama gaarii kaa. Nama gaarii eh. Aboo duuba amma itti naa godhuu hin dandeessaa? Ittiin sii godha. Eh. Amma moo. Eh ammumaan fedha. Wallahi. Awwa atuu nama gaarii kam. Oottu itti naa. Amma feeta. Ammumaan fedha. Qonni yaala. Hoggaa ol seennaa. Bunaaf dhiidee gabbaata. Awwa ta'e ammatti godhu. Ammumatti godhi koo. Hayyee. Qonni yaala. Yaaboo mi'a Hassan kanaan dawwalaati. Hello. Hello. Akkami Hassan? Nagaya fayyaadha. Fayyaami. Hunnoo taa'umattiin jira. Aboo maali dhiyoon tana badde? Yaa banumaan jira bar saahiba kiyya tokko oliyyoon naan deddeema isaan na bachiise. Ayi. Haaluma qilleensaan na bachiise maali hoo? Silaa dhuftee das na jaa. Ni dhuftaa? Dhufuu ni dandeessaa? Dhufe dhufe maali ilmoon jabaattee? Ee jabaattee humna akkan na dhidhiittii huyi. Dhufe. Dhufe. Way dhufu jira Hassan. Yoo yoo yoo. Hassan dhuftee? Nagayaami. Akkam yoo? Nagayaa. Fayyaa gaariidha. Maali asuma jirtaa daftee dhufte? Ee torba kanaan jira. As dhufte. Maaliif jirtoo? Kunoo guddatte. Jabaatte bara. Jabaatte amma nama. Amma xuncaa wanti itti goone. Diboo akkam yoo? Nagayaa. Jaarsee yoo dhufan dhiyaanne? Dhufa dhiyaate amma waa dhufaa. Ayyaa ayyan nuti. Maallaqa erge? Hin ergine. Ee. Hin ergine. Gana ergaa? Ee gana erga. Kun dhaabbatee jiru ni seenna. Eh? Ni seenna. Ayyee seenaa. Seenaa sana dura. Ayyee. Hassan? Ay, mee koo teessan. Hassan? Hoseen egaa. Deem gawwaa barbaadadhu adde. Kalman nama fe'atti isa sana. Haasaan jetti sanu. Oli seenu boo. Maallaqa hin ergineetti sanu. Addee tiyya ani yaala kofoo gaazaa. Hin seenu boo deem. Waan bishingaan bira hin jirre maallaqa hin ergineetti waan barcaan akka nu dhiifte dhiyoo tana. Balee tiyya nageetti deemeen. Kuteensa. Ilmoo kutee haa futu isan naa taa'inti gana. Ilmoo tanaa wajji godhe hana olii gad deemaa ol dadhabe manumaan dhiyoon tana bitee saniitiin galaa olii fedha. Haa deemu dhiisi ni nunan argu gana. Uff. Birraayin amma darsaa kiyya olii qabadhee deema. Wow, gammachuu bareedduu, gammachuu, gammachuu, gammachuu. It's very nice. It is my home. Yeah. Oh, dhiiroo asumaalee silaan suutee tiyyaan hello jeeni yoo dhiiroo na duraa baareeddi hin baareeddu kam suutee juuni mee naamusee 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 ah. Hi, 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 man. Hi, hi, be gandi warri akkami. Wow, akkami, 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 nagaami. Fayyaa. Fayyaami. Fayyaa. Daa'imnoo, daa'imni, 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 Daa'ima daa'imni, ammaan daa'imni, jetta dura na dubbisi. Daa'ima, daa'imni, mee, Ana mee. fardiini. Achi keessa jirti moo, as keessa jirti moo, akkam jirti, mee daa'imni. Jirti haa dura. Daa'ima ammaan jettaa himisi. Dubbisiin nagee qabdi. Daa'ima dura barsiitu argame. Eegaa. Akkasiini? Ee. Aye, tole. Nagayaami kara biraa? Nagaya, nagaya. Fayyaami? Uff. Ah, mee kottu numa seenna. Manni kamisa mana aadaa keenyaa aadeeffan jijjiirtee ni deemee hunda. Jijjiiree. Waa akkamitti namatti tola. Taa'i taa'i. Ilmoon fidaa. Maaltu iyyasa? Hirriba. Come on, come on, man. Me, na barabar. Me, wow, this negro man. Ah, man. Oh, wow. Ah, abbaan raamura laal. Obboleessa biyya guddaa fakkaata akkam. Waay, akaakoo irraa mul'atti akaakoo fakkaata. Mee Haa'oo fakkaata. Ambassaa leencoo. Ah, leencoo, leencoo, ilma naa dhalte, ilma naa dhalte. Ah, ilma naa dhalte. Kormaan kiyya. Kormaan kiyya. Siyaatil dhaqaa mata dhufu. Siyaatil dheeyxan. Siyaatil keessa bakka akkam akkamuti. Mee dhaggeeffadhu mee. Sirba dhaggeeffadhu mee. Hello, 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 everybody. Ah, yeah, man, negro man. Ah. Boy, kana dura. Bakka, bakka, hin booyin, hin booyin, hin booyin. Hin booyin, hin booyin. Hin booyin na dura. Na dura. Maal nan beeku? Ay, ati siin beeku. Naan agarsiifne iskaatii Agarsiisi amma haareetti ta'a. Wow, mucaa fi Ijoolleen akaakuu isaa irraa muraasa abbaa kiyya fakkaata. Obboleessa kiyya guddaan jee. Usnaa bakka. Ah, warra dhiiraa. Abbaa keetiin dhufeemi? Dim intala dubaraati irraa laal dim mucaa. Usnaa. Nan fakkaatu mee? Dhiiraan. Faayidaa. Nyaaf haqa isaa taa'u nurra barri boo jira amma na bare laa na bare haa jiru. Na bare na bare na bare na bare. Dadhabdee jirta. Ofirraa jijjiireetiin guyyaa guutuu annarra ciisaa oola laphee rakkan ciisaa oola. Siitu ciisa moo isa? Mul'achuun Akkas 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 akkas. Ol bahi ol bahi. Ah. Waaw biittini oomuti. Biittini oomuti. Biittini oomuti. Sama dafa baay'ee kan oomuti. Ah. Eh. Akkami sirni nagaami. Baabaa baabaa. Eh. Eh. Bulchaa maqaan isaa maal jettee maqaa bulchaa maqaan akkuma isin isa gootee bulchaa biyya kana isaa bulchaa laata. Ameerikaa hunda bulchaa bakka. Nan beeku nan beeku bara. Na bara gana hogguu nan deemu hunda gana boo'u ta'a. Hogguu nan deemu ni boo'e hogguu laal amma nan beeku amma booda saa muraasa booda na bara. Baabaa jettuun ati hogguun akkasitti nan Nini maafi barganaa ijoolleemi. Mira harka isaati moo quba isaati moo qaamni hundi na fakkaata laata. Na fakkaata. Gurri hundi na fakkaata. Rifeensi muraa kiyyaadhis. Laala adda tana laala. Laala kuma kiyyaa laala. Takkuma. Waay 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 waay. Naamusee. Ah. Taphachiisa. Waay naamusee waay naamusee. Laal baabaa gartee booyinaa. Laal baabaa. Booyu booyu kana eegan. Baabaa. Gartee uummata. Kanaaf laala akkana bal'aan laala akkana laala akkana laala. Ameerikaa keessa laal gala Seattle jettamoo Minnesota jettamoo Texas jettamoo DC jettamoo ah men everybody yaa jechaa deddeema laala. Uff ilma ajaa'ibaan naa dhalti. Dubra ajaa'ibaa ammaas godheetiin deemaa bara. Eh dubri Seattle dhala. Isin keessatti keessatti haadha lama. Obbaa mee laal aboo mucaan harooreessa fakkaataa mee eessummaa adeeran isaatiin bahee bara. Ah mee laal waan fakkaata. Siin geessa bakka feete haa. Dhaagganaa akkamitti. Bakka feeteen. Hin deemaan. Feete geessa. Akka nama ijaa gurratti godhetti. Haa nagartu laal mee keessaa laal irra tetteessi bala. Laaguun isaa ana fakkaata ijji na fakkaata. Eessaan sitti godhe. Maal jechuun? Qaanfattu xiqqollee. Maal jechuun Ilmoo fedhe? kiyya jettee gizee daddarbite. Ilmoo ijaa gurra hin qabne nagara dhiistee kuttee. Yaa Rabbi shayxaana dubbii tana dhageessin. Maal jechuu keeti? Hassanitti godhe. Hassan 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 Hassan. Hassan ollaa kiyya. Maal jechuu keeti? Ay ilmoo kiyya naaf itime. Maal? Wayita si qofa Hassanis Maal? haqarraa qaba. Mee qoy kanaa musee maal taate maal onni haasawaa jirtu? Wanna duraa fayyaa dhabde yaaboo. Maaliif hin fayyaa dhabe? Hii duba maal haasawti duba? Ijaa gurraa fi maarree ijaa gurra namaan namaatti godha. Namaan namaatti godha ummi. Hii maal na duraa taate? Barmichoontu waa takkan beektu yaa dhiiroti yaa hoggaan fuudhuus duuduma tana takkaa namni kana qubaan hin tuqin. Guyyaa wajjin silaa agartee aruusa seenu gochuufillee namni waan baalagummaan dalagu si hojii gadi hin ciisu dhiira dhalaan bakka takka hin ciisu naan jettee barsoostofadheetumaan ammallee waan jijjiiramteeti. Duuba ilmoon akkanumatti uumamti. Maal jechuu kee? Ijaa fi gurra kan qabne funyaanis kan qabne. Ijaa fi gurra haa rabbii guddaa achi godhaa barni jira inni duuba. Hassaan itti godhe. Hassan akkamitti itti godhe? Way mee Hassan itti godhe. Mee afisiin tabiraana qabatte. Maaliif tabiraa si qabatte? Maal akkamitti godha Hassan kun maal nama haakima sii hojii geesse? Maaliif haakima geesse? Hii Isaatu naatti godhe. Ijaa gurra moo? Akkamitti itti godhe mee natti mihaasa akkamitti itti godhe natti mihaasa maal siin jee mee akkamitti ijaa gurra namni nama godhe namni tokko wal qunnamtiin godhaa san booda uumaan tarabbiiti. Sani achi maalitti godhe Hassan? Hassan jechuun mucuma du'aa ganda kanaa haa godaana irra deemu kanaa mi okiyya? Isa akkanan jeeniin inumaa ilmoo xiyya ijaa gurratti naa godhe. Way an waa baasni na qabatee har'a. Tanaan shakkaa gurri na iyyaa jee namtichi. Tanaaf xayyaarri reefuun tan akkan akkana godhe. Ma akkam si godhe qoy maal siin jee mee natti mee natti akkama si godhe. Inni naa yaadee dhufe. Haa dhufe. Abdiin onaan jee. Haaya. Abdii kuteen jee. Haaya. Eessa kuteen aan jee ni himeef. Haaya. Himnaan hayi. Ilmoo ta'e odoo ijaa gurratti hin goonee moo odoo funyaanis Ee haa ilmoo baatii lamaatiin dhiisee kutee ilmoo baatii lama baatii sadii. Hin godhin kutte. Haa naatti godha ijaa gurra. Haa mee akkamitti godhe natti hime eega dhaltee itti mamaxxanse moo maali akkamitti godhe natti hime. Wayyaa ambayyoo natti ustanii. Way arra ajaa'ibni na qabate gammachuun tiyya daqiiqaa muraasa keessatti kanatti biyyeedhaan laaqamte jechuudha. I'm sorry to say that it. Mee maal siin jee? Ay, ali lama gan Hassan nuno baatii torbeen hafte. Isumaatu na hojii jira. Jechuun hojii jira si wayii si gargaaree Onnoo. dhugaati magaalaa dheeytu kana Maaliif? meeshaa si baadhatee. Maaliif? Eh. Onnoo ilmoo tan isaan na hojii asiin jira. Isaan na hojii jira. Si wajjin ciise ciisicha kana wajjin gammoo. Maaliif? Ansoolaa uffattanii tumbula firra keessanii wajjin moo? Eh. Achi booda soolis siixanii moo? Inna. Hai, akka inni kun maal irraa dhufe? Si isin ajjeesuu fi isin ajjeesu maal irraa dhufe akka inni kun? Maal siin je'eeti maaliin sirraa hir'iseeti akka inni kun dhufe? Ilmoon baatii lamaa ganaa ijaa gurra funyaan itti godhu feesisa naan jee dhufe. Siin jee rabbii godha san isaan godha. An duuba isaa akkas naan jee gaa duuba. Akkam siin jee wayaanuma abbate har'a akkam siin jee nama kaamee maal wanni inni siin jeessan ijaa gurra hoggaan as wajjin ciisee jarkatti hogguun as wajjin ciisee gurra harkatti ilkee harkatti funyaan harkatti siin jee. Eh. Way anumaan. Way anumaan cabe. Eh? Maali? Manaa makaa. Dhugaa miti. Manaa makaa. Dhugaadha. Eh. Shilimiin jeeba dhugaadha. Eh. Way anuma abbate. Ambayyoo ambayyoo ambayyoo. Ambayyoo ganda kana yoo ollaan jiraate yoo namni jiraate yoo manguddoon jiraate natti hirmadha. Way anuma abbate way anuma abbate. Way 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 aliin hin jirtu biyya tana. Aliin hin jirtu biyya tana. Maali maal taate? Maali moo? Aliin hin jirtu biyya tana. Maal taate? Manguddoon hin jirtu biyya Ni tana. jirra moo? Tasgabbaa'ee ni jirra. Tasgabbaa'ee ni jirra. Maal taate? Maali? Maali? Maaltu si dhufe? Maali? Hirribaa hin dammaqe. Hirribaa dammee? Bayyana dhummaa. Qaamee gattaa hirribarraa gattaa gattaa hin uffime. Maal taate? Manaama. Nuti gammachuu aanaa dhuftee si quba qabna ati. Maali ati jira gattaa? Mee Abdallaa keenya gattaa atis. Ayyuu. Fixinaan nu qabatee gattaa. Hayi. Yaa ambayyoo. Oh my God. Yaa ambayyoo. I am sorry. Oh my God. That's why. Oh my Okay. God. I'm sorry to say that it. Why? Ambayyoo. Ambayyoo. What? Maali haa maali? Nin beeka afaan keenya maa nin beeka bara. Ni beekta. Nin beeka. Nuyi ni Afaan Oromoo original. Ani bari fiinzooraadhaa miti. Waaqa taayi. Diyaaspooraa dhugaa sani ani fiinzooraadhaa miti. Eh. Ani diyaaspooraa paasaapooraan deddeebi'ee biyya tanaaf illee waa meeqa uumu. Saboon dhufee sin dhageenyeeti ati maali? Fuudheetiin mitiyyoo duudaa ta dhiirtin tuqin. Ta dhiirti balbalan bahin mitiyyoo duudaa aruuza aanummaan gartan kun kunoo fuudhee mana jaaree maqaa isiitiin keessa kaayee amma lama moo akkana on turees niin dhufa jee Ameerikaa ani maanaajara isinuu dhageessanii jirtanii. Dhageenye. Hoggaan dhufu kunoo ilma naa dhaltee gammachuun na taqabbaltee. Aya. Haa fixadhu kaaboo. Dubbiin heera qabdiiti fixadhu. Hayi. Inni nuuf qaxxaabu. Inni nuuf qaxxaabu. Dhufee isaatu hin dhageenye. Dhufee isaatu hin dhageenye. Jeeqoomsi dillu kun. Sana dhagaa. Ni maati jemaa rakkoon dilli tun. Mee dhaabbadhu sirraa Dhagahi. Mucayyoon lafaa godhateeti. Biruma bulee. Kee biraa kute. Obboleessa isaa hambifate moo? Ilma eessumaati moo? Haaboo bira dhiifate. Awoo dubbiin akkanaatu. Lakki. Asumannu. Mee dhaabbadhu. Mee dhaabbadhu. Mee dhaabbadhu safuu teenya alatti hin baafnuti. Haya. Qaanyiidha dubbiin tuniiti. Haya. Heeraan bayyoo qabnaati. Haya. Heera Islaamaa keessatti haasawni kanaan jiru. Hin jiru. Heera Oromoo keessatti akkas Hin jiru. Kanaaf jecha nuuf folchaa. Haya. Dubbiin tun ala nurratti gadi hin bahin. Hin bahin. Laala. Ni maati yaa haasa'e dubbadhu dubbadhu dhaabbadhu mee sirraa dhaggeeffanne. Buleessa kiyya. Ah. Fuudheetiin. Ah. Isinummaan naa dheeyxanii haa gaafa kaan buleessa kee guddaa fa'a. Eh. Bootii seessuma. Abdallaa keenyaan ni jiru. Abdallaa keenya fa'a. Abdallaa keenyaan Sinuu kaasuma galgala san dhiichiftanii. Eh. Sanuu beeyte an dura akkuma biyya bakka biraatiin see hogguu aruusa seennullee duudaan tuqamin. An takkaa homaan jaara malee waatii keen beeku. Ani ol qabaanis keessaan jira. Yuunis keessa jira yuuyyaan keenya. Amma Oof ikkatti. Mee Muusaa keenya mee durbii gurbaa kanaa kun lafee lagaa seente taate mee dubbii kana rifaatu nurraa dhaabiti sirri nu ibsii jeen. Diyaaspooraan. Qaanyiidha dubbii takkaan dhageenyu. Diyaaspooraan irraa wanni barbaadamu. Eerri kun diyaaspooraa orijinaalaa jeen. Intarnaashinaali jeen. Ifiin sooraa jira. Laamee booraa jira. Ibidda shituu jira. Ifiin sooraasanii mi'aan orjinaala jee mire. Miciyyoon afaan murtee asii dhiisee faa deemu. Gurbaa haasawaa isaa dhageenya bari isa dura beeknaa. Amma dubbiin mara koo amma jirtu tana. Ta mana diide tana. Qaanyiidha nurraati. Heera afran qalloo keessatti haasawni akkanaan jiru. Hin jiru. Nurraa dubbii tana furmaatatti goonee gurbaa ganda laagasaniis arruma kaa. Arruma itti qabaamee. Qabaamaa mooyyeetti tumnee. Itti tumnee. Kana lafarraa haa xooynu. Yoo immoo kana dadhabne ciqilee teenyarraa. Si shanyii isaa dhabamsifne arruma toomaatti arraabne. Amma haa angosti xiyyaas isinumaa beektanii. Haaya. Amma mixiyyoo tana ilmoon garatti hafte duraan niin deemaan jeetiin kee. Ilmoon duraa aalii keessatti ana dhalattu jeetiin isii baatii 3 dhiisee guyyaa muraasaan naafee dalagaan achiin harkaa qabamtii an hoogganaa guddaadha jee. Ka'ee kute. Artifata. Yeroo yerootti wal agarra beektee naaf isiin iskaayipii eettamoo teekinooloojiidhaan. Na boodaa seeneetu mucayyoon turumaan beeytu. Ilmoon yoo saasaatti wal qunnamtii saalaa godhanii galgaluu numaatti akaafan malee ijjiniis gurriniis harkiniis Boqqolloo moo bishinga? gootuu jee boqqolloo moo bishinga see dhaqee inni naatti akaafa. Ilmoon tun immoo tiyyaadha akaafaa fakkaata baaqiyya fakkaata. Ani immoo na dhagaye odoo inni irraa dhalee'u aada qabdi Oromoon dhiiseen deemu miciyyoon duudaa harkadhe sana. Akkana godhee baay'ee 7 guutuu isaan naa kaafe harkaa fi miila odootti hin tolfatin biraa deemtee naan jettee naamuseen. Asuman nu hafte. Anamma mucaa godaarra jiru kan dhabansiisu turumaan danda'a. Isin manguddoon dubbii. Heera Oromoo tana keessa qaanyiidhaati. Heera Oromoo keessa hin jirtu. Qaanyiidhaati. Diyaaspooraan Diyaaspooraan obboleessa kiyya. Hin gaggabinii Hin baay'ee. gaggabiniiti suutuma je'iti. Umrii teetis achi fittee dhufteeti. Mee intala teenya dhiiraa teenya haasoo akkanaa gaafachuun qaanyiidha nurraati. Mee haalii xiyya boleeyyan kiyya dur jirtii uumaa rabbii namni ijaa gurra ilmoon namaa godha ambayyoo yoo nan badii qabaadhees nan mura. Shari'aa Islaamaa seera Oromoo keessatti hin dhageenye tuni qaanyi. Hin dhageenye moo tuni ambayyoo keessatti hin jirtu. Tanaan na mudatee kam na gootan gaa tanaan na mudatee kam na gootan. Akkasi goonuun ati nu tasgabbaati. Ati tasgabbaa'e. Mee nurraa suuta jennu. Hin jirtu wanni Nu offalche haasawaa kana ulaanu allan nu gubbaasin. Bishin gabamu qola kan nagaatti. Qaanyiidha kuni. Ooyiruudha. Ooyiruudha. Boqqolloodha. Bishingaadha katti haqaafu inni kan ijaa gurratti godhu. Midhaanuma kaa baafee ga'ee godhanii. Aboo Musaa. Intala halaan moo. Musaa Ati laata irraa qabu. Dhageessa. Kana arruma toomaatti arraabnee isa dhabamsiifne. Yoommoo arra asii arraabu baane ciqilee teenya arraabna. Ciqilee teenya arraabna arraboota inni waan akkanaa kan godhu. Biyya irraa isa tarayna. Ni dhabamaa hoo. Mataan Kun dachuu heera hambaa balleeyse. Qaanyiidha. Diyaaspooraan keenya hoo. Immoo laakiin ati wanni takka wanni nuu gootu. Hammaattuu toltuu. Jaartiin tanuma ganamaati. Jabeeffadhu. Nurraa jabeesse. Intaltiin intala Oromooti. Hattuu bira dhufe malee intalti tee saafi. Ragootee nuun teeti. Intalti tee saafiidha. Saafiidha. Meelaa waan fakkaatu. Orjinaala sanuu. Gurbaa jayina kana si dhabde. Gurbaa jayina kana si dhabde. Ijaa gurratti hin goone ati keetiif jetteera ati ijaa gurra funyaanitti hin goone jetteera. Ahoona dhageessa. Atiis Dhageessa. diyaaspoora jechuun hajaartii fuudhee asii wajji galee kee biraa akka qilleensaa dhabamu sanii. Sanii miti moo keessa sanniin Ati beeka. ka fuudhee Gam takkaa si boonnaa gam takkaan ammoo nu boochisu jirta atu. Atu Rakkoo takka qabda. Rakkoo takka qabda atu. Yeroo ammaa keessatti addunyaan tuni kabalatana keessa jirti janiiti. Xayyaaraan har'achi fatara nyaattee asitti boru iraata nyaachuu hin dandeessu maali ilaa irraa qaxxuruu kee. Ilaa irraa achi deemtee bijoo. Maali? Duruma bultee biraa dhabamtee. Ati unu haa ta'uu qabda. Sorry. Dhage amma gurbaa kana niin ajjeesamoo yoo gaajjechaa taates ifi maallaqaa bahami. Dhiiga nutti hin galchin. Dhiisi. Dhiiga nutti hin galchin. Gurbaa guyyaa irraa biraa. Gurbaa nutiituu ciqilee teenya har'aa barra. Har'a isaa Har'a isaa har'aa. Isin irratti Ni Dhiiga nutti hin galchin. ilmoon tun Gurbaa keenya nu jabeessi. Tiyyaa bar ilmoon. Gurbaan dhiiga keenya. Tiyyaa bar boo. Intalaas nurraa mataan Niimaa tiyya. Baatii sadiitti hin dhisee kutee ifi wayii duuba garagalti. Maaltu duuba garagalti? Haasawni kana qaanyii. Xiyya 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 xiyya. Yoo maraates yoo haasoo akkanaa sirraa dhageenya harka duuduuba teeraan bayyoo siineeti si tumanna si qaceelchina. Dhagaye. Nurraa gattaayi. Dhagaye haa. Yoo jettee wanti xayyaara irraa huftees si laallannee. Mataa irra teemu. Guyyaa keenya nurraa dhiisa. Amma ati Abdallaa keenya dhufee keetu sin dhageenyeeti. Abdii keenya dhufee keetu sin dhageenyeeti. Iyyansa keeti alarraa dhageenyee cehaa dhufne kopheellee akka tuuffannuu dhabneeti. Amma ati heeraan bayyoo keessatti jaartiin tee jaartuma ganamaati nurraa araarfadhu jaartii tee. Nu fayyisi dura hogguu intala teenya araarfatte. Ol ka'i mee abbaa keessummaadha har'aa abbaa warraa keetii kuni. Mee ka'i mataa fi jilba naa dhungadhu mee intala tiyya. Kai Kai. adeero. Eh. Kai isa. Bar isinis Eebba nurraa fuudhi mee har'aa. Eebba. bar beekumsuma dhabde. Malee dur Leenca jirtii keenya kan asuma nuu kaa'iti mee. dur jirtii namni namatti namatti tonni Mee du'aa irraa fuudhi abbaa warraa kana raazee nuu ta'e har'aa. Guyyaa har'aa memorii isa keessaa. Memorii isa keessaa lukkisa. Fuunee lukkifne. Jilbaanii isa oof. Jilbaan isa oofna. Eh. Eh dhuga isa. Deemni ciqilee tanaan hin booyne ani Hin booyne. Abdallaa miti ati yuyyaa miti. Wallaahi ani ol qabaa miti. Eh arruma. Eh akkana arratti. Mooyyee itti tumna. Itti tumna. Toomaan itti arraaba. Didu ciqilee. Toomaan diddaan ammoo ciqileen itti arraaba. Buqqisne isa. Ganda makaadha kuni buqqisne. Manguddoon teenya wanni isin Eh. Manguddoon teenya wanni isin jette akka lafan buune lafa irra malee Waanuma seera Oromootiif seera Islaamaa keessa hin jirre hin deemu. Mataan dachuu duusa. Hawaarraan dhufee Hormaata gaarii. Hormaata gaarii. Ganaa eegan. Hormaata gaarii. Namni namaan tolchu. Goo Wal qunnamtii duraa santu ilmoo tol ilmoo rabbii tolcha. Ilmoo rabbii Kana irran deebiin. Kana ammoo haasawaa kana Bakki irra bar lama deebiin. akkanarraa Abdii keenya. akkanarraa Irran deebitu. Abdii keenya. Irran deebitu. Du'aayiidhaan. Ilmoon namaa tolcha. Du'aayin jaarree. Tiyya. Rabbi. Maashaallah. Barte. Maashaallah. Dhuguma ammoo. Eh dhugaadha dubbiin tun. Akkasii- Fudhadhu guyyaa keenya mataa Haya. Dhugaadha. Fudhanne. Fudhanne. Ol qabaadha. Fayyaa naa jaa. Balaan xaraq. Isinilleen fayyaa naa jaa. Galatoomi moo Galatoomi galatoomi galatoomi. Oo diyaaspoora. Umrii nu dheeradhu. Guyyaa har'aa isa maqaa. Bultiin oowwituudha. Fayyaa naa jaa. Bultiin oowwitu. Ana kana kun gabbee maraatu isaatiin harka. Lakki. Ni maraata. Amma ati tasgabbaa'e keessummaa Tasgabbaa'e. hedduutu sitti ol yaa'ate. Eh. Amma nuti Abshir gaariidha. Olmaan keenya bakka takka kaarra. Asuma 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 Salaanneetu ol dachaan. Sanaa salaataa wanta ani Eh, san gasuu salaanee ol dachaan, ani san gasuu mucaa kanaan nan beene Eh, xiqqoo barcaa xiyye. sun hara waajjira. Hu hara waaqa dhiisi har'a har'a ijoolleen ijoollee sa ijoollee tam erganna ijoolleen hogguu ala kana waa godha inni waan biraa gooti. Ijoollees barbaada takka isin manguddoo barbaadaadhaati. Re'ee hanga 54 takka bitanii haala halchanii mee gammachuma teessanuu haa shaa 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 godhanii. Wadaajo goonaarra. Ni jira ruuzaa. Ganda lixaa sanii sarreessa xarayna. Ijoolleen hiriyoota keetiif kunis dhufanii. Sababa taa'u. Hiriyaa dhiiraan fedhan hiriyoonni kee kadhalaan jiranii mi. Waanummaan jaartii leencaa duuba tetteemu. Eh. Dhabama ni Dhabama, abshir. Hoo maraatutti gadhiiseetiin jira. Hoo. Tokko. Irraati. Goodbye. Bismillah. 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 Hoo dhagahi laamshoodha. Akkattiin isa oofa akkam. Awwan nan fayyifne isin alla magan. Eh wallahi. Bar naan kutte. Eh? Bar duruun shilim jee. Akkam. Bar duruun tabiraa keessa kute duraanii. Kutin kaagali jala. Bar finne mai. Ijji bareedu rabbi sii kanne ijji sii Bareedina baafta. atis. Naan fayyifne. Maashoo maashoo makkaa fakkaattii nagartuu akkoleesso. Badi baba baa wanni. Ganda lixaa kana. Eh. Ani duraanuun dhaammadhee jira rabbii kiyyatti. Eh. Harruma toomaatitu ciqilee. Yoo harrumatti nan galchisne haa. Harruma maraatu isaa nu barsiifne. Nu barsiisne. Nu. Eh. Asiidhaan. Ani ol qabaan hin jiraadhu mamoota. Eh tan. Wallah. Bismillah. Bismillah. Dhabama isa goonaa. Dhabamni isa goone. Isa raachinaan jee. Ilmi namaa tokko yeroo addunyaa tanarra jiraatu tolas hamas osoo hin ta'in toluma qofa yaadaa jiraachuu qaba. Ilmi namaa cubbuu namarratti dalagee yookaan hojjetee akka yaadee san yeruma dhiyoof argata. Booddeen isaa immoo hin toltu. Akkuma laaluuf yaaddanitti ilmi namaa tokko nama sobee takkaan immoo cubbuu namarratti hojjetee jiruun isaa hagam gammachuu itti uumtullee yeruma dhiyoofi. Booddeen isaa immoo hin toltu. Gammachuu teetiif jettee gammachuu namaa hin balleessin. Si'ool Kaaliqa guddaatu jiraati. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo maatii chaanaala Rooraas Tube warroonni hin tahin subscribe godhuu akka hin daganne, subscribe erga gootan viidiyoon keenya daddaffiin akka isin bira gahuuf mallattoo bilbilaa tuqaa. Viidiyoo kana immoo like godhaa. Galatoomaa.